Hello, ilmaan Oromoo hundi akkam jirtu bakka jirtanitti nagaan kiyya kan kabajaaf kan jaalalaa isin bira haa ga'u. Kun if argantee koodii afaan Oromootiin marsaa sadaffaa isaatiin. Marsaa lammaffaa isaa irratti introduction to HTML kan jedhu HTML maali jedhee eegaleera. HTML maali jedhee taagoota HTML isiniif ibsee dhumarratti HTML extensionii .html jedhuun save godhee gaafan raan godhu biroozerii irratti banaa isiniin jedheen jira. Har'a immoo biroozeriin sun maali konseptii biroozerii isiniif ibsuufan jira jechuudha. Okay, biroozeriin maali kan jedhuuf biroozerii jechuun appilikeeshinii kompiitara irratti siistemni keenya yookaan immoo weebsaayitiin keenya raan itti ta'udha jechuudha. Biroozeroonni warreen akkamiiti jechuu dandeenya. Biroozeroota warreen jennuun Chrome, Mozilla, Firefox, kan biraa immoo Opera, Microsoft Edge warra jedhamanii fi warreen kana fakkaatanidha. Warreen siistema keenya irratti raan gochuu dandeenyu jechuudha. Kan siistema keenya raan nu gochuu danda'u biroozerii kanadha jechuudha. Fakkeenyaaf Kiroomii kan argaa jirtan kanadha. Kun immoo Microsoft Edge'dha. Akkasumas kun immoo Mozilla Firefox kan jedhamudha jechuudha. Okay, fakkeenyaaf akkaataa kamiin siistema wanni tokko biroozerii irratti raan gochuu dandeenya jedhu fakkeenyaaf haala amma isin argaa jirtan kanaan jira jechuudha. Fakkeenyaaf kun siistema kanaan dura hojjetame yoo ta'e Chrome irratti haala kanaan dispilay ta'uu danda'a jechuudha. Siistema kana argaa jirtu jedhee yaada. Saayiziin isaa garuu guddatee jira. Kun ishiin kanaan dura immoo taayitilii keessatti barreesse peejii taayitilii keessatti kan inni barreesse ishii argaa jirtan kana peejii taayitilii kan jettudha jechuudha. Akkuma Facebook jedhee baasaa jiru isa sanaa jechuudha. Kun immoo biroozerii gubbaarratti kan barreeffamu HTTP liinkii isaatii local host irraa kan waamamu jechuudha. Fakkeenyaaf kana copy godhee osoon deemee Microsoft Edge banee kun Microsoft Edge'dha. Microsoft Edge kiyya asitti banee kanarratti Ctrl+V godhee enter osoon godhee kanarrattis maal naaf godha jechuudha. Kanarrattis display godhee naa baasaa jechuudha. Kanammoo kun weebsaayitiidha. Asumaan isin agarsiisuu barbaada. 1 2 3 4 5 password galchi login godhee seenuu danda'a jechuudha. Kun siistemadha. Siistema dhumarratti barnoota kiyya kana haalaan yoo hordoftan siistemoota akkasii fi kanneen kana fakkaatan akkasiin hojjechuu dandeessan abdiin qabaa jechuudha. Kanaafuu kun biroozerii jedhama. HTML immoo walumaa galatti siistemoota akkasii hojjechuu dandeenya jechuudha. View, manage, admin asirraa dhufee profaayilii kee jirachuu nan danda'a. Kana keessa seenee pictures calliseetuma jechuudha. Picturein tokko asirratti picturetti kanarratti yoon change godhe kun suuraa keessatti na jijjiireera jechuudha. Okay, kun siistemoota akkasii hojjennaa. Fakkeenyaaf kun Microsoft Edge'dha isiniin jedheen jira. Ammas dhufee Baayiduu biroozeriidha. Kun immoo kan nama ani banaa jiru yoo turuu danda'a malee Baayiduu biroozeriidha. Kanarrattis raan ta'uu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf siisteman kanaan dura hojjedhe kun kan raan ta'udha jedhee ani kanaan dura isiniif hime sana dhufnee asirraa desktop slash part 1 dot html sorry kun asirratti ishee kana nu baaseera user kanarratti part 1 dot kanaafuu paartii biroozer keenya irratti mul'atu isanan kanaan dura kutaa lammaffaa irratti hojjedhee turedha jechuudha. Konseptiin biroozerii kanadha. Biroozer jechuun wanta irratti raan goonudha. Yeroo danuu namoonni danuu akka kiroomii fayyadaman ani hin beeka. Paartii lammaffaasaa kanaan hin xumuraa guys isa itti aanu irratti soofteerii qabadheen akkaataa kamiin taagoota akka hojjennuufaa subscribe godhaa if arganteek. Bye.